Waraqaan malakul mawti itti dhufti jechuudha. Duuba kun sobuudha malee waraqaa fudhatee eessa dhaqa? Ilmaan dhiisee eessa abbaa isaa dhaqa? Jaartii dhiisee eessa dhaqa? Eeysaa fuudha mallaqa akkasitti ittiin deddeemu sanu? Wayi dhaqee biyya san bitaa inni bitamee biyya san ofiifuu dalagata. Dalaytu hojjattuu namaati. Gabra namaati. Dhaqee mootii ta'ee mallaqa walitti haree biyya adda addaa deddeema. Hin danda'amu jechuudha. Ufuma sobe duuba namni. Tokko tokko gaa rabbiin akka nasiibaa akkuma gaa biyya hundattuu nama tokko tokko rabbiin ka tujjaarumsu numa hin jiru. Kaakuma keessa illee bar bikka rufuujii san tujjaaru numa jira. Bikka fedhe numa kaa rabbiin akka nasiibaa ka itti roobsu numa jira. Duuba gara gaggaliinsi kaafirtoota akka fedhanitti biyya keeysa olii gad deemanii kuwwan jabaa isinitti fakkaatin isin hin daginii jedhan duba rabbiin muslimtootaan mataacun qaliil خبر لمحذوف تقدير إساء ذلك التقلب gara gaggaliinsi sun متاع قنني دابري قليل قنني sun xiqqashaa ka ta'e jedha duuba. متاع جتان ذلك التقلب خبر مبتدا نساء قتمه ذلك التقلب غرق غالينسسون هي متاع قنني دا قليل قنني سنت كشاكته وان قدان سينا جا ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. حديث مسلم كيستي دنيا يو آخرة ولتلالا أكما نما غرتي بحر كيسا كوبا إساء خايه والفود اتجي qubni isaa kun bahararra waa hir'isuu danda'a? Maaltu jira? Waa takka jechuudha. Yaani duniyaan tun akiraa biratti homa takka umma daaltu jechuudha. Mataacun qaliil. ثم إيغنا مأواهم قوسمتي إساني جهنم جهنم نعوذ بالله من عذاب جهنم hanga gartee xiqqashoo tana isiinu mataacun qaliilii tana waa xiqqoo tana faxaree achi booda hoo qobsumti isaa eessa jedhe jahannami jedhe ganda yoomu itti waadamu ka itti affeelamu خيوم أفلم ملي وادم ملي هربا فتشون جر وبئس ويوافكته المهاد فراشن جهنم نماتو ويفكته وبئس جتشا ويفكته المهاد فراشن جهنم سنماتون نعوذ بالله من عذاب جهنم لكن الذين اتقوا ربهم لكن أكنها جن الذين سانوان اتقوا صداة ربهم ربي إساني كصداة ربي صداتون حرام ديسو ربي صداتون واجب دلقو لكن الذين اتقوا ربهم سنور ربي إساني صداتا لهم إساني تارى جنات أيروان تجريات كتات من تحتها جلس آيات كتات الأنهار لقين الدون خالدين فيها أتشكي سواروها لتأنين أتشكي سيوكاو تروها لتأنين إجا ترينسا بك اتلومة قبل يجو ترينس جنة خيسة تران akka qananii jiruu duniyaatii miti ijaarrattee guyyaa tokko keessumaa deemte yaabbattee guyyaa tokko yaabbiin sun si jala dhabamte yookaan situ irraa dhabama haguma feete jechu bareeddee guyyaan tokko kati fokkatun dhabamu duniyaan akkas ganda akhiraa ammoo khaalidiina fiihaa bareedallee wajjumaan turani manni simojji tura asheenni riskiin jannataallee yeroo hunda simojji turti dardarummaan teelleen simojji turti sirratti hin fokkattu akka midhaan garbuu gartee qorri dhaweessanillee waa hin taatu jechuudha dardarummaan ta'e hin qaamoytu si harkatti jechuudha bareedduma tana khaalidiina fiihaa nuzulan min cindillaahi xaalata kawni tilka aljannaat oyrowan sun haala taateen nuzulan jazaa'an وثوابا وعطاء وإكراما واقعا لهم من عند الله نزولا جتان galata haala ta'een jechuudha galata haala ta'een yookaan kennaa kabajaadha haala ta'een jennaan min cindillaahi allaha biraa ka isaanii ta'e kennaan kabajaadhaa sun yookaan galanni sun wamaa cinda allaahi khayrun waan allaha biratti tahetu khayrun irra caala eenyuuf lil'abraar jechaan warra toltuu dalaguuf jechuudha lil'abraar warra toltuu dalaguuf namni toltuu dalagu kaa cubbuu yeroo hundaa wartee lagatu jechuudha maaltu isaaf caala wama rabbi bira ol kaayate sawaaba rabbi bira ol kaayatetu isaa caala jechuudha wa inna min ahli ilkitaabi laman yu'minu billaahi wamaa unzila ilaykum. وإن من أهل الكتاب ور كتابك النمر تهادا أن تهادا لما يؤمن بالله إسا الله آمانت تهادا يهودا نصارى الرئيس كربي أماني نما جريجو أكا عبد الله بن سلام فا سايبان سافا أكا نجاشي فا نجاشي سايبان سا نجاشي موتي نيو نجاشين كون نبيتني أينيوت Habashaadha isin habashaatu keen namaa jettarre inni kun Aksuum ta'uun beekamami eessa jira masjiidni Najaashii sun Tigiraa keessa jiraami magaalaa tam Aksuum magaala Aksuum isaa Aksuum duuba ardul Habashaa jedhamti biyyi teenya ardul Habashaa jedhamti Tigraay Eltiraan Itoophiyaa turtee mitur Tigraay illee ni citte gaaf dura malee cituudhaaf amata hedduu lolaa turte Eltiraanis loltee citte kanuma isin beeytan walumatti tokko lafti tun walumatti tokko durirraa tokko jarri tun lafti tun durirraa tokko har'aa kalee miti jechuudha hunnoo gaafa Najaashii san Najaashiin achuma taa'ee addunyaa guutuu bulcha jechuudha gaafa makiinaa fi xayyaarri hin jirre sanuu mootummaan lafarra achi bal'oo ajaa'iba Habashaan tun ilaa gartee Yamanii fa'aatti bulchiti bara Itoophiyaan gaafsan. Mootummaa bal'oo waan ajaa'ibsiisu irra ka xayyaarri hin jirre ka makiinaan hin jirre biyya hagana fagaattu akkamii qabatanii qofaan na dhibe. Olaa maali wanni Sumaale maal jedhan kun hin jiru beekee ilaasii guutuun Habasha. Miilli isaanii. Yaman warri maal rakkatee dubbata ni jira warra siiraatu harkaa qaba dubbii tana Abraha asii deemee qabate طيب duuba ati mootummaa bal'oo jira mootummaa tana wal jirjiiraatuma wal jirjiiraa guyyaa kaan harka kaayaa rabbiin guyyaa kaan harkaa fuudha guyyaa kaan harka kaayaa osuma akkasi deemtee as geesse jirjiiraatuma jechuudha Habasha wanni itti jedhamte jiraata biyya adda addaa gosa adda addaa waliin laaqama uummata adda addaa waan ta'aniif Habashaa isaaniin jedhame walitti laaqamiinsarraa fuudha jechi Habashaa jedhamu kuni kitaaba lugaa yeroo laalan duuba نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم دبا دين قاب سنأتي صحابان في الدي تقراين في الدي خوني بارا حسبي كان أسباتي وقم سنة ننقل أوروميا تنخونو إلى دانغا سوماليت قدي سندق إبك تاريكا مساجد أغرتي دور إجارمي مسجد tokko jira ka dur ijaarame ka lafa keessa kute amma ka taarikni isaa fagoo hunno ka jaarraa sahabaa dhaqqabu masjidni dhagaa kuni lafa dhagaan kun lafa jala gad deema dachiin akkana ol deemti dachiin tun ol deemte ajaa'iba dhagaa waan ulfaatuuf ammoo gad deeme masjidan akkasii awwaalamee jira gariin lafti tokko tokko lafa akkasiiti lafti amma gartee lallaaftuun tunfaan lafti dhagaan loomaan jettu duuba gaafsan Oromoon jiraatu irratti daliila masjidan zamana san ijaarame Oromoon akka gaafsan lafa jirtu daliila ta'a khaashiciina wamaa unzila ilaykum. ويؤمن بما أنزل إليكم وان كما كيسني بوفمت الله ور أمنوا جرا وما أنزل إليهم ويؤمن بما أنزل إليهم وان كما ساني بوفمت الله ور أمنوا جرا كتاب التوراة كإنجيل كزبوري خاشعين جتان كقدوف كمان حالة لله الله سبحانه وتعالى الله كناف كقدوف كمان حالة لا يشترون بمعنى لا يأخذون.